Ashama harka fuudhee jirra jirtu hordoftootaaf kabajamtoota YouTube chaanaalii kiyya jalatti argamtan akkam jirtu bakka jirtanitti nageenya Waaqayyoo isin haa qaqqabu isinin jechaan nagaa kiyya qaba isinis akka nagaa qabdan abdiin rabbirraa qaba. Baga bara haaraatti baaneen isinin jedha. Harri babaashaa sobaa yaani shanan qaammee guyyaa har'aa seenaa harri babaashaa guyyaa tokko jenna garuutuyyuu immoo babaashaa dhugaa kan qaammeen barri haarofni jijjiiramu immoo qidaamirraa shaniin seene qidaamirraa natti fakkaata akkasuma yoon dogongoruu baadhe. Annaa baga geechanii baga walumaan geenye rabbiin bara haaraa kana bara nagaatitti nuuf haa jijjiiru tokkummaa keenya nuuf haa cimsu. Jaalala nuuf haa kennu, tokkummaa nuuf haa kennu, bakka jirrutti waan nan fayyaadha fayyaa keenya rabbiin nuuf haa kennu. Jaalalli sabaa fi sablammii fi hunda keenya bara kanarraa jalqabe kan jennee to'i bara kanarraa yaadannu rabbi nu haa godhu, dogongora keenya rabbiin nuuf dhiifama nuuf haa godhu, karaatti nu haa qabu hunduma keenyayyuu jennee kadhachuu qabna. Bakkuma jirrutti egaa ayyaana waggaa yeroo dhufu namoonni hundumtuu yaa qabaanis yaa dhabnus yaa waanuma fedhes haa ta'u osoo biyya ofii jiraatanii osoo maatii ofii wajjin waan barbaaddis ta'u maatii kee wajjin dabarsitee bakka gaariidhaafis jaaraadhaafis waanuma fedheefoo ayyaana waggaa namni maatii ofiif biyya ofii keessa yoo jiraate hedduu takka gammada akka yaada kootitti. Garuutuyyuu immoo nuti biyya namaa jirraa rabbiin biyya keenyatti gallee kan maatii keenyaa fi biyya keenya biyya keenyaatti irra dhaabbannee ayyaana waggaas maalis gammachuus gaddas dabarsinu rabbiin nuuf haa taasisu. Hundumti keessa isinitti hin dhaga'amina. Shanan qaammee kana keessa hundumti keessanuu akka amantaa keessanitti bara haaraa kana musliimas haa ta'u kiristaanas haa ta'u amantaa fedhes haa ta'u hundumti keessanuu kadhannaa godhaa, du'aayii godhaa, tsolotii godhaa. Dhugaa haalli bakkuma fedhetti jiraachaa jirru jiruun keenya hedduu takka nama gaddisiisa. Waa maraayyuu rabbi irraa dhufa. Yoo rabbi namaaf qallalche waa hundi namaa qallala. Namaaf qallala jechuudha. Yoo rabbi namaaf namarratti fe'es waa hundi namarratti fe'ama. Kanaaf waa hundumtuu karaa rabbii ta'a waan ta'eef kadhannaa keessan itti cimsaa isiniin jedha. Waa hundaafuu amantaa keessan hin dagatina yeroo mara waan isinitti himu amantaa keessan hin dagatinaadha. Hundumti keessanuu akka amantaa keessanitti amantaa keessan kadhadha. Waan bara kanarraa qabnee kan gara amantaa keenyatti gara waaqatitti gara ejeja rabbiititti deebinu rabbiin haa taasisu dhugaa. Dogongora keenya dhiifama nuuf haa godhu rabbiin bakka wallaallee inni itti nu haa guutu. Wallaala keenya beekuma nu haa godhu. Badii keenya dhiifama nuuf haa godhu. Guyyaa guyyaan balleessaa oolla. Nuti nama waaqni waaqa namni balleessaa oola balleessaa bula. Inni immoo irra nuuf haa darbu. Hundumti keessanuu kadhannaa godhaa. Du'aayii tsolotii godhaan isiniin jechuu barbaada. Kanatti aansee immoo please subscribe godhaa. Nama 1000 barbaada. Nama 1000 kana naa guutaa ji'a 3tti. Innaa yeroon qabu yeroon irra taa'ee bilbila laaluu dhabee tanaan waayifaan isin jiru. Waayifaan na rakkisee kanatti isinirraa badee isin waliin taphadhee haasa'uu hedduu takka gammada garuu waan waayifaa dhabeef natti hin mijanne isinii galee. Innaa asitti immoo daataa itti guutee fayyadamuun hedduu takka ulfaata. Sababuma kanaatiif anani isiniin jedha isinirraa badee dhiifama naaf godhaa. Bakka jirtanitti rabbiin nagaa keessa isiniif haa baay'isu. Gammachuun isin oolchee bulchuu gadda isinirraa haa fageessu naaf jabaadhaa. Baay'een isin jaaladha. Baay'ee isin kabajaa. Hunduma keessaniyyuu naaf jajjabaadha isiniin jedha. Wal jaaladhaa waliin jibbina. Dhugaa jaalarrarraan dhufti waa marruuyyuu. Annaa akkasiin haa jajjabaadhaa waa baay'ee haasa'uuf illee dhufne yaaduma kana qabadhee isiniif dhufeen isiniin jedha naaf jajjabaadhaa. Onnee kiyyarraa isin jaaladha, onnee kiyyarraa isin kabajaa. Galatoomaa, baay'ee isin galateeffadha. Warra haga ammaatti subscribe gootan na wajjin jirtan, maaliif baddee, maal taatee, akka duraanitti himti mina waayifaatu iddoo duraanitti na jala warraaqe, sababuma kanaan sinirraa badeen sinin jedha ishee. Na waayifaa malee immoo homaa hojjechuu hin dandeechuu, nama wal ga'uu hin dandeechuu, yeroo isin live seentan arguu hin danda'u. Namni yoo waayifaa bakka hunda bakka deemutti waayifaa harkaa qabaate homaa rakkina hin qabuun sinin jedha. Online yoo seene kanatti sinirraa badee malee rakkina biraa qabaadhe miti. Fayyaa kiyyaan jira, Rabbi galataa argatu haga har'aatitti. Kan boruutis immoo isarra keenyeen sinin jedha. Naaf jajjabaadha, hedduun sin jaaladha, hedduun sin kabaja. Rabbiin fayyaa keessaniif nagaa keessan isiniif haa baay'isuun sinin jedha. Naaf galatooma, baay'ee baay'ee.